Mee dhaabba. Wayii ilaalu jira. Okay. Welcome. Baga nagaan dhuftanii, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha isin hundinuu? Dandeessa walii share godhaadha. Sagaleen akka dhagamu abdii guutuun qaba. Dubbii gaggabaabduudhaan dubbachuu barbaada. Dhageessu. Yoo dhagayame tahee sagaleen jira naa mirkansaa. Dubbii dhedheertuudhaan miti, dubbii gaggabaabduudhaan haasawee deema. Waan takka wanni beekuu qabnu, yooni biltsiginnaa yookaanis OPDO uummanni keenya deeggare, yoo deeggaraa Oromiyaa keessaa qabaatan, deeggaraan isaanii seeraan bahee yoo deeggare rakkoo takka illee hin qabu. Wanni nuti didaadhaa jirru, wanni nuti mormaadhaa jirru, uummata keenya qotee bulaa dirqiidhaan afaan qawweedhaatiin yookaan maallaqaan sobanii baasuudha didaadhaa jirra. Waan kana akka gaariitti hubadhaa. Yoo deeggaraa qabaattanii Oromiyaa keessaa banii isin deeggara, rakkoodhaa miti. Asirraa isin dubbadhaa. Hiriira har'aan tana Harargee keessatti godhamee jedhamu yookaan deeggarsa Abiy kan godhamee jirurraa isiniin dubbadhaa. Lamada gantoota amma dura haasawaa ture, torbaan lameen dabre kana haasawaan ture, warra Minisoota irraa kara biyyaa galee kan tana kaan bahee simate, tana haadhaa fi abbootiin garaadhaa, abbootii gadaan juulanii, abbootiin garaadhaa bahanii simatan, achirraayis niin dubbadhaa. Wanni guddoon garuu irraa haasa'u, wanni guddoon irraa haasa'u, as a breaking news, OPDO'n Adda Bilisummaa Oromoodhaa filmaata keessaa baasuudhaaf irra dalagaadhaa jirti. Yakkitee warra karaa nagaatiin falmannaa, karaa nagaatiin qabsoo inni je'ee gale, Daawud Ibsarraa eegalee warra maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin gale biyya keessa ari'uu, hidhuu kanaatu qophaawaadhaafii jira. Duutii Burraayyuudhaatii fi dubbiin tun wal qabatti. Burraayyutti wanni aangoonni OPDOdhaa yookaan Dooktar Abiy aangoota fi ajjeeseef Adda Bilisummaa Oromootu ajjeesee, Adda Bilisummaa Oromoota karaa nagaatiin falmanna jettee Finfinnee jirtuu fi Tagaara jirtus walitti hidhaa qabanii, kanaafuu filmaataaf ce'uu hin danda'an, hidhamuudha qaba jedhanii yakkanii waa hedduu godhuudhaaf, kanaas bal'iseetiin irraa dubbadhaa. Welcome, baga nagaan dhuftanii. Ganama weekend saftiidha na biraa, garuu alaan jira, manan jiru. Share walii godhaa, walii dabarsaadha. Dura waa'ee hiriiraan dubbadha, hiriira Dirree, hiriira Harargee keessatti deeme. Hiriirri kuni dura dubbii takka asiima, dubbii hoflaa, dubbii hoflaatiin isin hima. Waan ganda kiyyatte, ganda keenya gaara Mul'atatti waan ta'een isin hima. Dubbii hoflaa kalee Falmataa Ibiroo barreessee ture wayii. Namni keenya, namni baadiyyaadhaa ni beektan, namni baadiyyaadhaa raadiyoodha dhageeffataa, TV'n dilas hin jiru. Maqaa Joowar Mahammad kan inni beekanii, Joowar Mahammad jaalalti isaanii, jaalalti Joowar Mahammad onnee keessa gabbuute warra baadiyyaati. Social media irraa fagaatoodha, TV laalanii maal godhan? Jarri OPDOdha Joowar Mahammadii fi Abiyyi dhufuudhaa deemaa, ka'aatii bahaadhaa jedhaniin. Namni baadiyyatti Joowar laalla je'ee tokko nafni. Kuni gaara Mul'ataa, aanaa Kurfaa Calletti waan godhame, aanaa Kurfaa Calleedha, gaara Mul'atatti waan godhame. Dubbiin tun dubbii hisaaba nama kofalchiiftu. Joowar Mahammadii fi Abiyyiitu waliin dhufuudhaa deemaa, hin hafinaa, bahaa jeetti qotee bulaan keenya halaala hundaa amna guyyaa guutuu deemee ka'ee bakka itti yaaman kana dhufee jechuudha. Gaafa dhufan haawwan keenya akkuma aadaa isaanii heellee Joowar Mahammad faarsaadhaati, Joowar Mahammad mangistii keenya jechaadhaa gamaa gamanaan magaalaa Kurfaa Calleedhaa seenanii jechuudha. Shubbisaadhaa, heellee utaalaadhaa, haawwan keenya Joowar mangistii keenya jechaadhaa hogguu seenan, maaliif namni keenya quban qabu? Dhugumaanii Jooharii fi Abiyyi waliin dhufuudhaa deema, nuti baaneetuma Joowar kana garraa jedhaniiti ka'anii bahanii dhufan. Beekadhaa, wanni isin waan ganda kiyyaati. Waan ganda kiyyaati, beekadhaa, waan haaraa miti. Amma beerri haawwan keenya quban qaban, honestly dhugumaan Jooharii fi Abiyyi wajjin dhufuudhaa deemaa, nuti Jooharuma kana ijaan garraa jedhaniiti baadiyyarraa kan eegguun heellee Heelleedhaan, heellee beektanii, heelleedhaan Joowar faarsaa guuseenan kaabineen afaan fiideeti harkaa guurti. Hay, aboo, maaliif nus siiftan? Isinitu Joowarii fi Abiyyi wajjin dhufaa nuun je'e nu yaame. Hay, nuti warra dhufe faarsine, maaliif afaan nu qabdanii jedhaniitiin haawwan uleedhaan OPDOn cafayxee, uleedhaan cafayxee. Namni keenya akkas ta'e, haala akkanaa keessa jira. Obboleen keenya nama kofalchiiftii, garuu waan namaas ni gaddisiifti. Dhugaa dubbachuudhaaf nama kofalchiiftii, namaas ni gaddisiifti. Mee ilaalaa, jaalala uummanni keenya Joowariif qabutti advantage fudhatanii uummata baasanii OPDO wanni adde viidiyoo qofa waraabuudha. Uuma fedhe jennee haa dhufanii, viidiyoo waraabnee social media OBN gubbatti maxxansinee, hunoo deeggarsa Abiy Oromoon akkatti baatee jechuun hagaruu barbaadeeti. Qotee bulaa keenya dalagaa dhoorkanii, Joowarii dhufa jedhanii halaala akka dhufanii kuni hedduu nama gaddisiisa. Waan kalee ta'een isin hima. Harargetti waan kalee ta'e. Aanota hundatti dirqamaa kenname. Aanonni hundinuu, qotee bulaan aanaa hunda keessa jiru, deeggarsa Dooktar Abiy akka magaalaa Adaretti wal geessanii dirqamaa itti kenname. Dirqama, namni hafe adaba maallaqaa qabaa itti kennanii jechuudha. Abbootii qabeenyaa maal godhan? Abbootii qabeenyaa T-shirtii suuraa Abiy Ahmad qabu dirqamaan bitanii bilaashitti uummata hin qabneef akka raabsan dirqamaa itti kennamee jechuudha. Naggaadeen hundinuu, abbootiin qabeenyaa hundinuu hanga bitanii bilaashitti raabsan qabanii, yoo san hin goone ni adabamanii jechuudha. Abbootiin qabeenyaa ta makiinaa qabdu, makiinaan isaanii sarviisa bilaashitti uummata halaalaa baadiyyarraa dhufu karaa magaalaa Adareedhaa akka fidu, akka fidan dirqamni itti kenname. Gaazatti hin guunneef, maallaqa hin kafalleef, dirqamaa itti kenname jechuudha. Dirqama yoo dalaguu barbaadan waan isaan jan godhanii qotee bulaa halaalarraa karaa magaalaa Adaree dhufu fiduudha jechuudha. Si galee? Amma Ayisuuzu gartan yooni yoo argitan if jalatti share godheen jira reefuun tanaa.